Didin baatiin wanjoo gabrummaa. Didi qeerroo falmi waaboo yeroon kan qeerroo. Didin baatiin wanjoo gabrummaa. Didi qeerroo falmi waaboo yeroon kan qeerroo. Lol jaal marroo. Yeroon kan qeerroo. Jaal guullechoo. Yeroon kan qeerroo. Lol jaal sanyii. Yeroon kan qeerroo. Lol jaal bobbaa. Yeroon kan qeerroo. Loli qeerroo. Yeroon kan qeerroo. Loli lambii. Yeroon kan qeerroo. Loli Oromoo. Muchaate mamoo. Ayamammoo. Muchaate mamoo. Amma ammammoo. Muchaate mamoo. Yeroon kan qeerroo. Yeroon kan qeerroo. Yeroon kan qeerroo. Yeroon kan qeerroo. Sicha kadurii miti mataa gadi hin qabannu qeerroo dhaabbaan biyyaa jennee akka dhaadannu. Aadee garuu hundi keenya waboo qofa furtuun keenya jaallannus jibbinus yoomuu dhiignansaa kun nu keessaan koolu. Jabinni kee sibiila cichoomni kee hunda caala yoo biikkatte dannoo kee nu boonsite lammii kee. Maqaa kee farra geenye silaan jirru banne yoona orma akka nu gidduun seenne waboo konaa dhufu noora noora ol seenaa noora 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 ol seenaa noora goota Oromoo beekta durumaa goota foffoolattuu sarramaan nu goota homaan fiddu yartuun boolla meeqas kootte aangoonarraa marka keerroo seente. Goota Oromoo beekta durumaa goota foffoolattuu sarramaan nu goota homaan fiddu yartuun boolla meeqas kootte aangoonarraa marka waboo soonte. Eenyuutu eenyurraa dheessa eenyuutu goota ta'e eenyuutu immoo dabeessa dargaggeessa hamman geessa iyya gootaan faaruu mataaneessa sabboonummaa Oromoo ol kaasa samii keessa molkaasa dargaggeessa hamman geessa iyya gootaan faaruu mataaneessa. Gumaata gooticha waraana bilisummaa Oromoo diinagdeen cimsuuf sabboontota ilmaan Oromoon taasifameen isiniif dhiyeessaa ani Daandii Elemooti. Sabboontonni ilmaan Oromoo addunyaa kutaalee garaa garaa keessa jiran waraana bilisummaa Oromoo diinagdeen cimsuun humna cimaa uummata Oromoo gabrummaa jalaa baasu ta'ee aleellaa ciccimaa waraana weerartuu sirna PP irratti akka fudhatuuf taasisuu cimsanii itti fufanii jiru. Akka kanaanis tumsi oboo egeree Oromiyaa Waashingitan DC irraa doolaara Ameerikaa 15,000, Kolomboos Ohaayoo irraa doolaara Ameerikaa 7,000, Atilaantaa Joorjiyaa irraa doolaara Ameerikaa 5,000, walumaa galaa doolaara Ameerikaa 27,000 irree fi gaachana uummata Oromoo diinagdeen cimsuuf gumaachaniiru. Sabboontonni ilmaan Oromoo waraana bilisummaa Oromoo diinagdeen cimsuu itti fufuun maqaa maadhee gaaddisa marii dhaloota egeree bilisummaa Oromoo jalatti Oromoonni gurmaa'an qarshii Itoophiyaa 160,000 deeggarsa marsaa lammaffaa oboof gumaachaniiru. Akkuma beekamu marsaa tokkoffaa 30,000 gumaachanii turuun ni yaadatama. Gumaata sabboontonni ilmaan Oromoo kutaalee garaa garaa irraa waraana bilisummaa Oromoo diinagdeen tumsuuf taasisan jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo ga'uusaa ajajaa olaanaa Aabaa Oboo gabaasaa raadiyoo Arraata biyyoolessa Oromiyaa qaqqabsiisaniin ibsaniiru. Gumaachi keessan nu ga'eera, galanni keessan bilisummaa haa ta'u, bilisummaa argaa jennaa, injifannoon uummata Oromoof eebila 19 bara 2021. Lallabannee lallabannee nu qabsaa'onni iyyanne lallabannee lallabannee nu qabsaa'onni iyyanne nutti dirmaddaa nu jabeessa nutti dirmaddaa nu jabeessa isoo yeroon hin dabarreen jedhama. Nutti dirmaddaa nu jabeessa nutti dirmaddaa nu jabeessa isoo yeroon hin dabarreen jedhama. Dhama akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya. Gumaacha gooticha waraan bilisummaa Oromoof taasifamen isin dhageessisa an Hawwii Qalbeessaati. Gareen tumsa woboo egeree Oromiyaa damee biyya Ingiliz woboo diinagdeen jabeessuun dirqama Oromummaati jedhu. Gareen kun qarshii 300,000. 35,000 gooticha Waraan Bilisummaa Oromoof gumaachanii jiru. Gareen kun haga lubbuun jirrutti, haga kaayyoon jaallan haqa sabaaf wareegamanii galma gahutti tumsa keenya itti fufna jedhu. Haaluma wal fakkaatuun sabboontonni ilmaan Oromoo garee Qeerroo fi Qarree Oromoo biyya Neezarlaand jiran qarshii 87,000 waraana isaanii gooticha Waraan Bilisummaa Oromoof gumaachanii jiru. Gurmuun hawwanii fi shamarran biyya Awustiraaliyaa magaalaa Meelboorn gumaacha WBOf taasisan. Gurmuun kun wbo dinagdeen jabeessuuf kan onnatanii ka'an yoo ta'u, tinnisa isaanii kanaan qarshii Itoophiyaa 200,000 WBOf gumaachanii jiru. Gara fuulduraattis gumaacha isaanii kan itti fufan ta'uu dhaamanii jiru. Sabboontonni kun tumsi wbo dinagdeen jabeessuuf taasifamu marsaa marsaan itti fufa, hanga Oromiyaan walaboomtutti jedhan jechuun Ajajaan Ol Aanaa ABO-wbo gabaasa Raadiyoo Arraata Biyyooleessa Oromiyaaf ergeen ifoomsee jira. Nutis galanni keessan bilisummaa haa ta'uu bilisummaa argaa jennaan. Injifannoon Uummata Oromoof! Eebila 7 bar 2021. Lallabannee lallabannee nu qabsaa'onni iyyanne lallabannee lallabannee nu qabsaa'onni iyyanne nutti dirmadhaa nu jabeessa nutti dirmadhaa nu jabeessa isoo yeroon hin dabarreen jedhama nutti dirmadhaa nu jabeessa nutti dirmadhaa nu jabeessa isoo yeroon hin dabarreen jedhama. Ardi kijaan tahaa Sira umriin kiyyan turuu An dildilaan si tahaa Sira umriin kiyyan turuu Boruti katti waaru Boruti katti waaru Bakka baay'isoo jirruun jedhan Boruti katti waaru Boruti katti waaru Bakka baay'isoo jirruun jedhan.